Dhiironni waan tokko ibsuuf jechoota muraasa fayyadamu. Dubartoonni waan wal fakkaata sana ibsuuf jechoota hedduu fayyadamu. Namni waan hunda beeku homaa hin beeku. Namni waan hunda beeku hin jiru. Moo'ichi guddaan moo'amuu duuba jira. Wanti baay'een nama ajjeesuu danda'u garuu beekumsa dhabuun jiraatti akka duunu nu taasisa. Dachee kana irra wanti dhabamu yookaan dhawwamu hin danda'amne dhala namaati. Dhoksaa fagoon keessoo namaati. Uumamaan namni iddoo hiixatamee hin gahamne, ilaalamee hin argamne iddoo dhoksaa tokko qaba. Namni kamiyyuu nama biraaf qofa utuu hin taane ofii isaatiif iyyuu dhokataadha. Namni waaqa yookaan uumaa isaa jalaa qofa dhokachuu hin danda'u. Meeshaan waraanaa inni waa balleessu akkasuma humna waan gaarii qabu dubbii dhala namaati. Dhalli namaa uumama addaa yeroo tokkotti waan hedduu yaaduu danda'udha. Namni yaada akka hin yaadne irraa dhorkuun hin danda'amu. Sammuun namaa galaana yaadatiin guutamee uumame. Gatiin namaa kan madaalamu gatii waaqni namaaf kennuunidha. Nama jechuun waan ijaan ilaalanii oliidha. Namni uffata miti, dubbiis miti, oolmaa isaas miti. Namni waan hin mul'atne garuu kan argamu tokko qaba. Namummaan namaa namaafis ifatti hin hubatamu.